Nageenyi bu'ee oolee bubbuleera. Kanaaf uummanni nagaa waan barbaaduuf an akka dubartii bakka bu'ee jechuudha. Daa'imni keenya hawaasni horiin wanti nagaan barbaanne hin jiru jechuudha biyya lafaa kanarra jiraate. Kanaaf nagaan bu'uura waan hundaa waan ta'eef namoonni hawaasni hundumtuu ba'ee nagaan nuufa bu'u jechuudhaan kan inni itti abbaan amantaa abbootiin gadaa uummanni martinuu nagaa barbaannaa Oromiyaan nagaa barbaaddi jechuudhaan kan inni hiriira kanaaf bakka kanatti argame jechuudha. Nageenya kana keessatti immoo kan miidhamaa jiru keessattuu dubartootadha waan ta'eef dubartiin akka haadha keenya taate dubartiin daa'ima ishee nagaadhaan akka isheen guddifattu biyya kana keessa nagaadhaan akka jiraannu inni barate barnoota isaatti akka inni milkaa'uuf bu'uura waan hundumaa nagaan ta'uusaa beeknee uummanni nagaa barbaanna jechuudhaan nuffee yeroo dheeraa irra bubbuleera waan ta'eef nagaan boora'uunsaa gara nageenyaatti akka dhuftan jedheetan dhaamsa koo dabarsa jechuudha. Oromoon walin waraantu, Oromoon walin qaltu, Oromoon walin saamtu, Oromoon walin diimtu, Oromoon gadaan bulti. Waggaa 8 gadaadhaaf sirna wararkaa fudhatanii biyya Oromiyaa bushu malee waraananii wal qalanii wal saamanii wal bushu miti. Wal waraanuun wal qaluun wal ajjeesuun wal saamuun aada maleedha. Ilma abbaa saanuun aada maleedha. Intala kaaduun aada maleedha. Biyya kaaduun aada maleedha. Biyya saamuun aada maleedha. Horii yeessaa saamuun aada maleedha. Mana Oromoo gubuun aada maleedha. Halkan deemanii nama dararuun aada maleedha. Sirna gadaa cabsuun aada maleedha. Abbaa wallaaluun aada maleedha. Haadha wallaaluun aada maleedha. Biyyatti dhalatan, biyyatti guddatan, biyya irraa nyaatan, biyya irra jiraatan saamuun, aanuun, reebuun aada maleedha. Inni hidhatee bosona jiru, ijoolleen keenya bosonatti galanii bosona jiran aada maleedha. Hagalanu sirna gadaatiin bulani, halangaan waame, guulan waame, luban waame, caffeetumaan waame, odaa bisilirraa waame, odaa nabeerraa waame, burqaa bulluqirraa waame, gadaa muudanaa waame, gadaa birbajii waame, gadaa urataa waame, halangaarraa waamame, caaccuurraa waamame. Ilmootu gadameessa keessaa waame, ulfa garaatu waame, ishee marratti baatamtu waame, qeeroo saqalaatu waame, ijoollee roggeetu waame,
Ijoollee roggeetu waame, qeeroo saqalaatu waame, durba qarreetu waame, abbaa gadaa waame, hayyuu waame, foollee waame, wallaalaa beekaa waame. Gali aada maleedha. Biyya kee keessa gali, qe'ee keetti gali. Hammootummaas taanaan kan laga jirus taanaan inni wadaaja ta'es, inni waraana ta'es nagaatti kara nagaatti galee biyya isaatti mirga isaa falmatee eenyummaa isaa falmatee nagaadhaan sirna gadaatiin wal harkaa fuudhumsaa godhu malee waraannee wal waraannee waliin ajjeefnu hararraa qabnee gali qe'ee keetti jenneerra. Gali qe'ee keetti jenneerra. Tumaa makkoo biliiti seera makkoo biliitiin tumnee waamneerra jedheen kana lallaba. Warreen yeroo kana hidhatanii bosona keessa socho'aa jiran uummata Oromoodha, saba Oromoodha. Oromoof qabsaa'u yoo ta'an warri mootummaas saba Oromootiif yaada moote mootummaan warra hidhatee daggala keessa socho'aa jiruuf waamicha godhe. Warreen hidhatanii bosona keessa socho'aa jiranis yoo dhuguma uummata Oromoof qabsaa'u ta'e qabsoon kun kan uummata Oromoo taanaan uummata Oromoo waliin bulchuun rakkoo waan hin qabneef mootummaa biyya bulchu faana waliigalteedhaan araaraan akkaataa abbootiin gadaa itti waamaniin akkaataa hawaasi Oromoo barbaaduun otoo namni dhiigi namaa hin dhangaliin otoo lafeen namaa hin cabin otoo qabeenyi biyya kanaa hin badin nageenyi waan hunda waan dursuuf nagaadhaan otoo galanii hawaasa kanaa wajjin misooma gara fuulduraa keessatti hirmaatanii gaariidha. Amma nagaan kun akka inni bu'u akka karaa nagaatti deebi'anii araaraan akka galanan mootummaanis balbala baneera. Koottaa jedhee waameera nagaadhaan deebi'anii akka isaan galanii fi isaaniif jenneetu hiriira baane mootummaa kana immoo biyyi deggareera misooma hojjeteera sektara hundumatti waan adda addaa hojjeteera unkaan nama Itoophiyaa keessaa miti Afrikaanii isaanirraa mootummaa kanarraa deebi'eetu muuxannoo fudhateera addunyaarraa fudhateera hojii isaatti gammadeera nus gammanneerra kana booddee mootummaa kana deggarraa mootummaa kana barbaannaa mootummaa kana wajjin hiriirraa warri laga jiran dhufanii jara kana wajjin yoo wajjin jiraatanii yoo nagaa hojjetanii karaa dabee deebisanii karaa badee deebisanii yoo misooma itti fufanii hojjetanii nagaa barbaanna kanaaf dhufanii waamicha guddaa goonaa dhufanii jenna bulaa keenyaan. Jiru nuuf agadu kan wallaala nuuf beeku hararraa qabne waraanni kun nurraa raabatuudha harka beektuun uummata Oromoo. Kan mootummaan nurraa raabatu ni lagaan nurraa raabatuudha. Nuyi waraanan barbaannu waraana barbaanna. Lafeen nun cabu lubbuun keenyan badu